Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Ta'aalaa Wabarakaatu. Kabajamtoota hawaasa kiyyaatii fi ummata keennaa. Namni Rabbiin kiyya dukkanaa fi iftuttillee quba na qaba jechuu beeku, jechaan adaban dhabu, gochaan adaban dhabu, bobbaa galatti adaban dhabure. Kanaafuu anillee isinillee waan gaafa daara aakhiraa deemnu ba'aan isaa nutti jajjabaatu dalaguu fi dubbachuu irraa of haa qoxxobnu. Niitiin nama hin geegessitu, nagayatti namaan hin jettu, nagayatti hin jedhaniin. Tarema dhagayan nama mara. Deemema dhagayan kute qofa jedhani. Kama kaleessa yoo fiigu homaa jalaan baane, yoo qabu homaa harkaan baane san har'a harki abbaa biraa walitti guuree akkanatti walirraa kaahee qoma isaa irratti deebisa. Ija gadi hayyisan. Afaan illee gool'ee lamaan walitti gad dhooggan akka inni banamee hin hafne. Namni wanni akkanaa itti deemaa jiru adaban dhabu lafeedhan tiyya. Tokko lammaffaa. Inni itti aanu kabajamtoota tiyya. Waanuma mara qilleensa gubbatti ol hin darban. Hayyuun mariidhaan fixata. Hayyuun waloo ofii gabbisa. Haga fedhellee haa dubbatu. Haga fedhellee haa beeku. Haga fellee ijji banii Aadamiif gurri banii Aadam jala haa deemtu. Namni hawaasummaa dandeettii hin qabne ijji banii Aadam anumatti haa deebitu jedhee nama mul'ate awwaalu. Afaan banii Aadam anuma haa dubbatu jedhee nama namni waan isaa dubbatu xureessu hayyuu miti. Duniyaa fi aakiratti illee hin milkaahu. Wakhaaliqi naasa bikhuluqin hasan. Yaa hayyuu biyya teennaa Yaa nama dubbataa fi hayyuu nu qabnu namni siin jedhu hoo ka akka rabbi si beekutti ati gara hin qabne ka qarallee hin qabne doomaa. Salaataan of hin madaalin nama mara salaataa. Soomaa fi zakaa fi hajjiidhaan of hin madaalin nama mara godhaa jira kana. Jabooma kan kee niitii tee biratti of madaali gali hagam niitii lamaan jiddutti adlii dalayda. Rahima kan kee keessatti of madaali gali qabaaf dhabaataa isaa hagam dandeetta. Isaan keessaa nama hammeenna si dalage hagam obsa qabda. Nama horii si saame hagam awfii gootaa achitti of madaali. Mee nuu qabami akka ati jette suni akkaamiti akka bony'ee dhiyeessina yoo jettu hin lolomoo aniin kun tole jedhaa of madaali akkasitti jabooma namni achitti of laala. Anarraa takka jedhi namni namni nama nu qabnu siin jedhaa jiru deebi'ii of laali nama si dubbate malee rabbi hoo maal siin jedhaa jira jechuu. Silaa wanni Rabbii nu dubbannu kulliin qilleensuma irratti ol baheet namuu nu argaa jira. Ijji Rabbii way irraa gorte. Ijji Rabbii way laaluu dhabde. Hedduu wanni nama biratti qabuula argate kuni leellisuma afaanii way tayaa jechuu qalbiin nama sodaatti. Haasib nafsaka qabla an tuhaasab. Wayaa caalima biyya teennaa. Warra osoo qabaa fi qalaa isin geettan bid'aa fi munkarri biyya keessatti heddummaate. Min al-ajaa'ibi wal gharaa'ib nama maqaa dhahuu shari'a rabbiittu nu dhoogge. Aduu ulamaani islaamaa qabaa fi qalaa gayu ka du'aanni qabaa fi qalaa gayu bal'inna kana keessatti Waggoota muraasa dura hintala walabaa gurbaan nikaaha irraa qabu osoo hin fuudhin irraa du'e guyyaan oolchaan qabu jedhanii obboleessatti heerumsiisan hintala iddaan ji'a afurii irra jiru. Osoo ulamaani biyya jiru. Atiin tana namaa godhuu hin dandeenye bakka jirtutti maal namaa goota hawaasa kana maal godhuu dandeetta ati? Maali faayidaan ati biyya kanaa gootu diinaa kanaa gootu maa inni inni? Maaliin quba si qabdi ijji rabbii? Ka yoo fokkattuun akkanaa argamtu biyyoomni si dhibu. Ka yoo fokkattuun akkanaa argamtu waloomni si dhibu. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu Man yartadda minkum an diinihi fasawfa ya'ti Allaahu biqawmin yuhibbuhum wa yuhibbuunah. Adillatin ala almu'miniina a'izzatin ala alkaafiriin yujaahiduuna fi sabiilillaahi walaa yakhaafuuna fillaahi lawmata laa'im walaa yakhaafuuna fillaahi lawmata laa'im. Hayxi Rabbii yoo miidhamte, namni jaliilitti amane, namni azaaba Rabbii nagaa bahee jannata Rabbii badhaafamuu barbaadu, aaluu namaa hin sodaatu, haqa Rabbii san dubbatee tarba baasa malee. Osoo san iyyinee saniin cillaayfannu, haqallee taatu namni tokko yoo itti adda bahe maraattuu fakkaatti. Isin jaalala biyyaa barbaaddan, imaamaa tolfattanii, gaabii tolfattanii teteettanii, maraattuutu adda dubbata. Rabbi sodaadhaa. Osoo sun akkasitti teettu, jiha makalee suni dhalatteen mucayyoo akaakayyuu isaan jettu namni nikaaha godhee fuudhee gadhiisi jedhanii ni dadhabanii irratti du'e. Obboleettii isaattu hintala qaba. Hintala santu hintala qaba. Hintala mucayyoon eessumoo isaan jettu deette fuudhe. Wa ayyu zulmin wa ayyu i'tidaa'in haadha? Yoo ar'a namni ulamaa dhaqqabee ulamaa waliin hariiroo qabu kana dalagu, dhaleen teenna bor maal dalaguu heddi? Osoo Qur'aanni Rabbii nu keessa jiru, osoo hadiisni Rasuula Rabbii nu keessa jiru, osoo baadiyaa magaalaa qabaaf qaba qalaa ulamaani keenna gahu. Ulamaani biyya jiraateef rakkoon akkanaa yoo namni hajamee fatwaa isan gaafatin akkam godha? Halaqaata ilmiittu jira. Aalima guddatu achi keessa jira, hafigayiin. Biyya maraan mishiggii qabatee geeybaan beeku. Haa ta'u, yoo wayta dubbiin sitti dhufte cal'ifte, siif Rabbiin walitti dhufaa beeki. Ka baadiyyaa fi magaalaadha tottolfattanii janaabuma keessan eeguu, sheekummama keessan tiisuu, dhaabatuma laallachuu, hagaan waliin jiraattanii hagoo dhiisuu, hagoo waliin maqoo dhaabattanii kaaniin ooduu, kaan gatuu, nama burjaajessuu, baraaxeessuma hujii ka tahu taate, isiniif Rahmaanur Rahiimtu walitti dhufa qiyaamaa. Alwahdatu quwwa. Afaan kun tokkochi dandeettii ajaa'ibaa fida. Waan afaan tokkochaa fi harki tokkochi yaada tokkocha ta'anii of duratti deemuun quwwaa qabuuf Rabbi tokkochumma irratti nu hayyisa. Walaa tanaaza'uu jedhe, walaa tanaaza'uu fatafshaluu. Walin karaakkarina, afaan afaan hin tahina, afaan keessa walin dhaabatina, hin baraaxooytani, hin gadhoomtani. Watadhhaba riihukum. Gaafa baraaxooytan, afaan afaan taatan, wal shakkitan, wal amanuu dadhabdan, gaafa wal hamaa fi wal kijibutti deebitan, diina keessan ka isinitti malu hin agartan jedha Rabbi. Gaafa argitanii isa ofirraa deebifna jettan ammoo gadhummatu isinitti dhagaya. Niitii maal godha? Ilma maal godha? Horii kana maal godha? Waan Rabbi fide, waan Rabbi tahe maal godhuu dandaya? Akkam goona jaran sila? Ambaa baanaa sila? Amba tura waa tana? Dhaba ta'i ati, Rabbi dhaba si haa godhu. Inna Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Laa tatamannaw liqaa al-aduu. Diinan tuqinaa. Osoo wal geennee wal halleelle jechuun hawwinaa jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Walaakin salullaha alcaafiya. Umrii dheeraa natti kenni, fayyaa natti kenni jedhiini Rabbiin. Wayta waytiin dhufte ziq gadi dhaabadhu, hojiitti deemi jedha. Bitaa mirga hin mil'atini. Hagichaaf booroo alaa mana kan kee laalin, ilmaaf ilmoon laalin, akka dhiira duraatitti mawqifa kee. Garuu sababaa fitnaan tahin siin jedha Rabbi. Sababaa fitnaa. Fitnaan raftuudha jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam, hirriba keessa jirti. Nama isii dammayse Rabbi haa abaaru jedhan. Alfitnatu naa'ima. Walaakin ololaa fi baanaa deemu hayyee jettee wal mari'achuun dirqama keeti. Hayyee maali wanni kun? Diinaan hayyee waliin jedhe. Hawaasni hayyee waliin jedhe. Aqilli hayyee waliin jedhe. Maal goona nuti? Jidaara bichaa ijaaruu baranne, dhala ilma namaa ijaaruun baranne. Nama ijaari. Akka nama dhayanitti ijaari jechuumi. Tokko taya. Diinaan tokko, diinaggeen tokko, ilma walitti amanuun tokko, alaamana walitti amanuun tokko, wal yaaduun tokko, walii kennuun tokko, akkas taya. Sun sani. Warri diinaa amaanaa Rabbiiti ummanni kun. Ummanni kun amaanaa Rabbiiti. Ummata jabeessaa. Tokkochummaa keessanillee jabeessaa. Yoo ofii tokko taatan ummataa waa gootan. Osoo ofii tokko hin tahin haqiiqaa jirtu oorru abbaa keetiitii miti bar quraanaa fi hadiis. Booroniitii teetiitii miti yaa akhi. Rabbi sodaadhu. Akki ati jette sun yoo sirrii hin tahin abbama feete yoo taate dhaabadhu. Tarkaanfatiin daangaa. Huduuda irratti dhaabadhu. Daangaa irratti dhaabadhu. Rabbi sodaadhu. Diinaa isaatiin biyyi bareeda. Aalima isaatiin biyyi bareeda. Aqila isaatiin biyyi bareeda. Dhalata lafaa dhufaa jiru dargaggeessa dargaggeettiidhaan biyyi bareeda. Osoo hawaasni hagana gahu jiru mucattiin teenna shaashaa gubbatti ol baatee haasawa hin banne. Gurbaan keenna feesbuuka irratti ol bahee haasawa hin banne. Maal jennee gadi bu'i jennaan ammame? Ilmoo teenna saniin bareedduu. Gurbaa keenna saniin bareedaa. Mee akkam jenneen dubbatin jennaan osoo isin hagana gegeettan gurmuun hagana gegeettan ilmiin hagana gegeettan aqliin hagana gegeettan hayyummaan hagana gegeettan angoon kana fakkaattan rabbi nutti kenne alhamdulillaahi yoo ilmoon teenna ol baatee achirraa afaan baddu ulamaani namni 300 250 100 wal gahe Ilmoolee tanaan ilmoolee tiyya namni jedhe jira? Jismiidhan kiyya lafeelee tiyya. Haasoyni isin harkaa na duraa bade. Jannataan isin heda diinaa diinaggee isinitti dhiisuu heda. Ilmoolee tiyya akka haasoyni kee bade atuu ima beeyta. Sitti hin himanii diinaa qabda ati islaama. Ragaa ijoolleen tun islaama tahuu gaafa diinatti waa dhaabatan nafsee ofii kennite osoo isin teteettan. Horiin markaza ijaarti, madrasaa ijaarti, masaajida ijaarti. Dhibamaa ijaaraa jirti. Timaa quba qabdi. Ijoollee Islaamaati, ijoollee Rabbitti amante. Ilmoolee tiyyaa haasoyni isin harkaa mucucaate nama jedhummaa dhabne. Eh? Ilmaan biyya tanaa fi sanii osoo hin jedhamne. Akka itti haasoyni gurbaa tokko tokko haasawa cicciree Lammii takkittii ilmaan haadhaa fi abbaa tokkochaa bakka bakkatti ciree kuun baaleen faarsuu, kuun diidaa faarsuu, kuun gadamiin faarsuu, kuun laajjoon faarsuu, kuun jimmaan, kuun gommaan, kuun walloon, kuun wallaggaan, kuun harar. Akkuma eessaa dhufe kun dubbiin? Karamii duude kun? Haasoyni akkanaa keennaa miti. Lammiin tiyya bifa maraanuu faarfamtu. Diinaa aqiidaa qabdii faarfamtu. Duniyaa qabdii halaala irraan kassabdu faarfamtu. Arjummaa qabdi don'aa mitii faarfamtu. Loltu aggaara gadi hin deeffamtu waan ofii irratti loltii faarfamtu. Kun ka ol gadi qalu kuni nu keessaa nutti dhufeef amba keessaa nu dhufee rabbitu beeka. Ilmootiyyaa nama isaan jedhu ulamaa keenna keessaa maa dhabne. Itti gaafatamummaan uummata kanaa isinirra hin jiru. Yoo tokkochummaan itti adda bahee yoo lamaa sadii immaannummaan alaa iyyinu kun itti adda baane maraattuun fakkaannu. Rabbi sodaadhaa ummata keenya. Sun sani. Akka du'aa taatitti du'aan. Namni mucucaachuu dandaya bashara. Haasoyni nama soloxuu dandaya basara. Bashar. Qilleensa kana gubbatti ol baatee namaan waan jedhin itti siqii isaan waa jedhi. Kabajamaa obboleessa keetii sanii waa jedhi. Maaloo jedhiin wanni akkanaa ka dhagayu maalinni jedhiin yoo haasawa isaa keessatti waa argite wanni akkanaa ka deeme hoo maalinni jedhiin. Baanaa fi olola dhugaa irratti hin godhin. Qiila waqaalaa dhiisi. Harramallaahu alaynaa qiila waqaala wa kasrata su'aal wa idaa'ata almaal. Rabbi haraama nurratti godhe kana. Olola wal cabsuu dhiisi. Kana cabsitee kam eeyda ati? Ka dhalatee argame. Ka hundee baharaa dhaqee warqii fuudhee ol deebi'ee ummata ofiitiin fayyadaa jiru kana mogolchitee qabdee ija banii Aadam keessa isa gadi buuftee akka isaa tahuu hin dandeettu. Inni illee akka kee tahuu hin dandahu. Atillee bakka jirtuun tika diinaati, inni illee bakka jiruun tika diinaati. Maaltu marii si dhoogee qilleensa kana irratti ol baatee nama leelliftaati, nama lallabdaati, Rabbi sodaadhu. Ilmaan tiyya Rabbi sodaadha, obboleeyyan kiyya Rabbi sodaadha. Ilmaan shafa'aa nabii kennaa waliin argattu Rabbi nu haa taasisu. Ofii dubbisiin. Yoo ati dubbisuun sun fitnaa qabaa ka shakkitu taate, abbaa qabna ulamaa'a gugurdaa, mee dubbisaa ni jedhi irratti bilbili. Walin lallabnu, walin leellifnu, walin hafarsinu, walin hatantarru. Waytiillee wayta wal hatantaranii miti. Eessaa akka dhufte beeytaa? Diinni kalee lolaa si obaaseet areeda gogaa nama keennarraa haadeet. Dabbasaa gogaa nama keennarraa haadeet. Ilmummaan keenna ilmi keenna ilmi ofii dhalle akka nu goosiseet. Ulamaa islaamaa walitti qabanii sihi jedhaniini sihi sihi. Ahbaasha jalatti nu dhoogganiit jaalattanii jibbitanii amantii tanaan bultan nuun jedhaniit. Qawwee qabatanii nu bira dhabatanii afmuuziin diinaa nu qabsiisuu yaalii godhaniit Rabbi dide. Waya'ba Allaahu illaa an yutimma nuurahu walaw kariha alkaafiruun walaw kariha almushrikuun achii nu fide Rabbi. Magribaa fi ishaa'ii mana mana manaaf masjida jidduu lamaan deemuu dadhabne. Yoo waan arganne Rabbiin galatoonfanne ta haftellee Rabbi nuu dabala. Wa in tashkuru ni'matallaahi لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال سبحانه وما بكم من نعمة فمن الله. Nama tokkoof lama Rabbi sababaa godhe malee tolli Rabbi nutti oole kulli nu Rabbi irraayi. Garuu nama sababa. Haa galatoomu namni nagayaaf sababaa nuu ta'e. Namni mul'ata diinaa nabii kennaatiif sababaa nuu ta'e, namni maqaa kennaaf sababaa nuu ta'e, haa galatoomu. Galatoonfadhaa. Namni nama hin galatoonfanne Rabbiin illee hin galatoonfatu. Galatoonfadhaa. Bakka irraa dhufne laalaa madaalaa. Aaqilli of duuba garagalee bakka irraa dhufe laaleet of dura laalee eessa hennaa laala. Bakka deemu san akkamitti gaya? Bakka irraa dhufe san maaltu na harkaa mucucaateet mudannoon akkasii na mudataa baate jedhee of laala. Gingilchaan ambaa xaafii buusuu dhiisee jira. Gingilchaan baaqelaa harcaasu jiha makeenna kana jira. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.